Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashamaa kam ooltan sagantaan keenya eegale kan har'aaf qixeessineen magaalaawwan Dambidolloo fi Gambeellaa keessa dhukaasa mootummaa fi hidhattoota gidduu adeemaa ooluu jiraattonni himan. Dhukaasni ganama bariiree naannoo sa'aatii 12 duradha kan inni eegale. Amma sa'aatiin 3 ta'aa jira. Amma yeroo kanatti amma ammaa kanatti jira kun dhukaasni. Ministeerri Muummee Abiy oolmaa paarlaamaa har'aan TPLF waliin mari'achuuf qophii ta'uu himu. TPLFs ta'e qaama nagaa barbaadu kam waliinuu nuti nagaa buusuu feena. Maaliif jennaan guyyaan nagaan dabarsinu tokko tokko isheerraa bu'aa waan argannuuf. Dhimma koolugaltoota UK irraa Ruwaandaa geeffamuuf jiranis qabna. Saganticha Firaa'ol Balaa isinii dhiyeessa. Koolugaltoota UK irraa biyya baha Afrikaa Ruwaandaa qubachiisuun adabbii mitii jette Ruwaandaan. Dhimmi kun UK keessatti falmii guddaa kaasee kan ture yoo ta'u, akka karoora qabametti koolugaltoonni jalqabaa roobii boruu Ruwaandaa gahu jedhamee eegamaa jira. Amma dura manni murtii UK sagantaa kana kufaa gochuuf bu'uurri seeraa hin jiru jechuun akka itti fufu murteessus ji'a dhufu irra deebiin ilaalamuuf jira. Hirphaa Gammachuu gabaasa qaba. Mootummaan UK baqattoota ulaa English Channel jedhamu ce'uudhaan gara biyyaatti seenan xiqqeessuudhaaf jecha baqattoota dursanii UK galan gara Ruwaandaatti erguudhaaf mootummaa Ruwaandaa wajjiniin waliigalteen hojjetaa ture. Baqattoonni gara Ruwaandaa geeffaman dargaggootaa fi kanneen bultii hin qabne yoo ta'an, warra karaa hamaa fi seeraan ala UK seenanidha jedhameera. Duraan baqattoonni 37 adda baafamanii kan turan yoo ta'u, falmii seeraan tola ooltonnii fi dhaabbileen koolugaltoota bakka bu'an godhaniin lakkoofsichi 7tti gadi bu'eera. Akka karoora qabameetti baqattoonni kun roobii ganama Kiigaalii galu jedhameetu eegamaa jira. Mootummaan Ruwaandaa baqattoota Ruwaandaa qubachiisuun dogoggora miti. Akka adabbiittis fudhatamuu hin qabu jedheera. Afrikaan lafa gadadoo miti. Lafa furmaataatii jechuun dubbi himtuun mootummaa Ruwaandaa Yaaloondee Makooloo gaazexeessitootatti himan. Koolugaltoonni gara Ruwaandaa dhufan hayyamni jiraachuu kennamee fi hawaasatti makamanii akka jiraatanis himaniiru. Koolugaltoonni kun filannoo gara biyya sadaffaa birootti ce'uu yookiin immoo gara biyya dhaloota isaaniitti deebi'uu akka qabanis dubbataniiru. Kun garuu gaaffii baqattootumarraa dhiyaateen yoo ta'e malee wanta mootummaan ofumaan raawwatu miti jedhan. Karoorri kun UK keessatti mormii fi falmiin seeraa guddaan isa mudatullee Ruwaandaa keessatti dhimmicha irratti wanti dubbatamaa jiru hin jiru. Guyyaa har'aa Dambidollootti humnoota mootummaa fi hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo gidduutti dhukaasni adeemaa ooluu jiraattonni BBCtti himan. Dhukaasni magaalaa Dambidolloo keessatti ganama sa'aatii 12 irraa qabee hamma sa'aatii 7:30tti itti fufuu jiraattonni himaniiru. Jiraataan magaalichaa maqaan isaa akka hin dhahamne gaafate haala ture akkasiin ibse. Dhukaasni ganama bariiree naannoo sa'aatii 12 duradha kan inni eegale. Amma sa'aatiin 3 ta'aa jira. Amma yeroo kanatti amma ammaa kanatti jira kun dhukaasni. Waraana bilisummaa Oromootii fi Oromoo mootummaa gidduuttidha kan dhukaasni gaggeeffamaa jiru. Guutummaa magaalaadha garuu. Naannawaa magaalaa guutummaa 100%. Magaalaa keessa seenanis ispaaltiirra deemaa jiru. Boota garaa garaas argeera ammoo kan nuyi agarres jira. Yeroo isaan ispaaltiirra darbanis agarree jira. Warri waraana bilisummaa Oromoo. Mana hin jira, manni keenya tabbarradha. Magaalaa keessa wanta jiru arguu dandeessa salphaatti. Magaalaa keessa wanta deemaa jiru ilaaluun ni danda'ama salphaatti. Raayyaan ittisa biyyaas jira. Komaandoon federaalaas jira. Humni addaa Oromiyaas jira. Poolisiin idileenis jira. Manni hidhaa qarshee illee cabeera. Hidhamtoonni gadhiifamanii waan jedhu magaalaa adda baafachuu hin dadhabeyyuu. Hidhamtoonni gadhiifamuu isaanii dhaga'an jira garuu ragaa guutumaa guutuutti harkatti hin qabu yookiin agarra sababiin ta'eef. Magaalli waan tokko hin jiru kan namni hundumtuu mana cuccufatee jira. Karaarras waan tokko hin jiru warruma waraanaa duwwatu bakka fiigaa jiru isaanii argaa jirra. Iyyaa yeroo isaan fiiganis dhaga'aa jirra sagalee. Akkas malee magaalaan baay'ee waan tokko hin jiru baay'ee sodaa guddaa jira, sodaa guddaadhaan marfameera magaalaan. Isayyuu immoo iddoo garaa garaa naannawaa magaalaatti yeroo bilbilee hiriyoota koo gaafadhus dhukaa isaan akka jiru fi akka baay'ee sodaataniiran natti himaa jiru. Jira sirriitti sirriitti. Dhageessaa? Magaalaa marsaniiru bakka amma gara poolisaa gara guddaatti deemaa jiru gara qajeelcha poolisii guddaatti. Jiraataan magaalattii biraa maqaan isaanii akka hin eeramne gaafatan meeshaa sagalee waraanaa gurguddaatu dhagahamaa ture, miidhaa qaqqabees gadi baanee hubachuu hin dandeenye jedhaniiru. Meeshaa gurguddaa magaalaa keessatti tokka'u Matarayyeesii, Amsaa Kaarbeenii, Laawuncheerii meeshaa gurguddaadha kan tokkaa ture. Maal namooti lola sana fakkeenya bara dargii warroonni lola dhaqanii galanii beekumsa sagalee meeshaatu tokko amma namicha namuma dargii lolee gale wajjin gaazexaa isaatu margina sagalee meeshaa sanaa beekan. Amma xinnoo ishee namnis reefii manaa gadi ba'ee afaan balbalaa jaajjaadhe amma sammaa kana sagaleen qawwee fagaatee fagaatee dhaga'amaa jira. Haala kana keessa oollee kanatu jira. Amma yoona wanti namni miidhame formeeshinii isaa maqaa isaan hin beeku malee namicha jaarsa akaakayyoo qabu tokkotu ganda duwwaa 3 keessa utuu manaa ba'ee mana ijoollee isaa rakkotti ganama yoo lolichi jalqabe baraarii wayii rukuteedha kan man dhagaye malee namoota du'ee fi namoota madaa waan adda baasii qabu. Haleellaa kanarratti waraanni bilisummaa Oromoo qooda fudhachuu ibsus ammatti gama mootummaan wanti jedhamee hin jiru. Yaaliin qondaalota godinichaa argachuuf taasisnes hin milkoofne. Haaluma wal fakkaataan naannoo Gaambeellaa magaalaa Gaambeellaa keessatti kibxata har'aa ganamarraa kaasee dhukaasni dhagahamaa jiraachuu jiraattonni BBCtti himaniiru. Gareen adda bilisummaa Gaambeellaa ofiin jedhu waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan ABO Shanee jedhee waamu waliin haleellaa banuu qondaalli olaanaa naannichaa BBCtti himaniiru. Jiraataan naannichaa immoo ganamaa qabee waan tahaa ture akkasiin nutti himan. ጋምቤላ እስከ ዛሬ በጣም ሰላም Magaalaan Gaambeellaa kana dura nagaa qabdi ture. Har'a ganama sa'aatii 12 irraa eegalee garuu dhukaasni tasaa fi walirraa hin cinne ka sa'aatii 4 deemetu ture. Yeroo ammaa magaalaa keessa sochiin hin jiru. Nutis mana keenya teenyee jirra. Yeroo ammaa kanatti sagaleen dhukaasaa dhagahamu hin jiru. Ganama garuu sagalee meeshaa waraanaa gurguddaa kanneen akka matarayyeesii fa'itu dhagahamaa ture. Aanaa Shebelee gara lixa Wallaggaa baasuu irratti ture ka dhukaasichi adeemaa oole. Gara magaalaa gidduu hin galle. Mootummaan dhorkaa sochii gatii kaa'eef gadi bahee odeeffannoo namoota miidhamanii argachuu hin dandeenye. Odeeffannoon qabuun garuu humnoonni naannichaa 16 ta'an madaa'uu fi namni 2 du'uun beeka. Gama kaaniin hagam akka du'e hin barre. Tajaajilli baankii suuqii fa'i yoom hojiitti akka deebi'an hin himamne. Mootummaan naannichaa ibsa karaa TV'n kenneen namni hunduu mana akka turudha kan hime. በየቤቱ እንዲቆይ ነው። Pireezidaantiin naannoo Gaambeellaa Umood Ujuluu ibsa har'a waaree booda kennaniin humnoota dhukaasa banan irratti humnooti nageenyaa tarkaanfii fudhachuun magaalaan tasgabbaa'uu himaniiru. Humnoota isaanii irrattis miidhaan giddu galeessa ta'e gahuun himan. Hidhattoonni waajjira pireezidaantii to'atan kan jedhames dhara ta'uu himuun magaalaan guutummaan guutuutti to'annoo humnoota nageenyaa isaanii jala jiraachuu fuula Feesbuukii pirees seekreeteriyaatii naannichaa irratti ibsameera. Odeessaalee gaggabaabottan darbaa naannoo Amaaraa magaalaa Daseetti dhoohinsa boombii qaqqabeen lubbuun namoota 5 darbuu poolisiin hime. Boombiin kan dhohe hidhattoonni to'annoo jala oolfaman meeshaa hidhatanii turan hiikkachuu diduu isaaniitiin jedhe poolisiin. Boombii dhohe kanaan poolisoota 2 fi hidhattoota to'annoo jala oolfaman 3tu du'e. Sagantaan nyaataa addunyaa UNWFP'n sababa hanqina maallaqaatiin deeggarsa nyaataa Sudaan kibbaaf godhaa ture akka addaan kute beeksise. Deeggarsi kun adda cituu isaatiin daa'imman 200,000 akka miidhamanillee himeera. Lammiileen biyyattii walakkaa ol ta'an hanqina nyaataa jabaa keessa akka jiran WFP'n himeera. Pireezidaantiin Maalaawii imala biyyoota alaa 2 haquun doolaara 261,000 qusachuu ministeerri maallaqaa biyyattii beeksise. Imalawwan lamaan gara Ruwaandaa fi Oostiriyaatti kan godhaman turan. Mootummaan Maalaawii baasii qusachuuf jecha imalawwan hojii gara biyyoota alaatti godhaman daangessee jira. Keeniyaatti bulchitoota naannoo fi magaalaa ta'uun filannoo hagayya dhuftu irratti kaadhimamtoonni hirmaatan ragaa barnootaa sobaa qabu jedhamuun qeeqamaa jiru. Seerri Keeniyaa kaadhimamaan tokko yoo xiqqaate yuunivarsiitii irraa digirii akka qabaatu dirqisiisa. Torbee darbee hayyamni dorgommii kaadhimamaa tokkoo haqamee ture. Burkina Faasootti haleellaa sanbataa fi dilbata darbe hidhattoonni ganda tokko irratti raawwataniin lakkoofsi namoota ajjeefamanii 79 gahe. Namootni ajjeefaman 50 kan ture yoo ta'u reeffi dabalataa namoota 29 wiixata argame. Mootummaan hidhattoota haleellaa kana raawwatan barbaadaa jiraachuu beeksiseera. Odeessaaleen gaggabaaboo kanuma. Odeessa dhumaan, mariin dhoksaatti otoo uummanni hin beekin TPLF waliin eegalame hin jiru jedhan Ministeerri Muummee Abiy Ahmed. Itti dabaluunis, tarkaanfiin naannolee Oromiyaa fi Amaaraa keessatti hidhattoota irratti fudhatamaa jiru bu'aa argamsiisaa jira jedhan. Kana kan jedhan har'a mana maree bakka bu'oota uummataatti argamuun dhimmoota garaagaraa irratti wayita ibsa kennanitti ture. Qaala'iinsi jireenyaa Itoophiyaa keessatti 33% gahuu kan dubbatan Ministeerri Muummee Abiy ka'umsaa fi tarkaanfii mootummaan fudhachaa jiru irratti kana jedhan. ምክንያቱ ብዙ ነው። የምርት Sababni isaa hedduudha. Hanqinni oomishaa fi fedhiin dabaluun sababa tokko. Sirni daldalaa madaala dhabuun sababa lammataati. Loojistiksii osoo oomishni jiruu dhiyeessuu dadhabuun sababa biraati. Walitti bu'iinsii fi buqqa'iinsi sababa biraati. Itti fayyadamni maallaqaa sababa biraati. Kanaan ala garuu qaala'iinsa sadarkaa addunyaatti jiru yeroo fudhattanii osoo laaltanii gaariidha. Wanti guddaan qaala'iinsi jiraachuu beekanii waa'ee isaa haasa'uuf xiinxaluu osoo hin taane, maal gochaa jirraa kan jedhudha. Koronaan dhufee lafti agabuu buluu hin qabu jennee osoo oomisha qamadiitti cimuu baannee maal taana ture kan jedhu yaaduu qabna. Lammata, deeggarsa gatii mootummaan kennu. Itoophiyaa keessatti mootummaan boba'aa dabalatee wantoota hedduuf deeggarsa gatii godha. Firankoo vaalutaa heeyyamnee qamadii, zayitii, sukkaaraaf kaan gibira malee akka galu gochuu keenyaan ji'a 6 qofa keessatti birrii biliyoona 30 dhabnee jirra. Kun kan silaa sassaabnu gatii akka tasgabbeessuuf jennee dhiifnedha. እንዲያረጋጋ የተው ነው ማለት ነው። Mootummaan deeggarsa gatii boba'aa gochaa ture ji'a Hagayya dhufurraa kaasee akka dhaabus Ministeerri Muummee Abiy dubbataniiru. ነዳጅ ባለፈው አንስቻለሁ። Boba'aa amma duras kaaseen ture. Qabeenya baay'ee guddaa nu jalaa fudhachaa jira. Maaliif jennaan, riiformiin dura konkolaataan Itoophiyaa keessa ture naannoo 700,000ti. Amma dachaan dabalee 1,300,000 gaheera. Kuni hundi isaa bishaaniin osoo hin taane boba'aan deema. Kana riiformii haaraan ji'a Hagayyaa dhufurraa eegalee deeggarsi gatii boba'aa mootummaan kennu geejjiba uummataaf qofa ta'aa kan jenne hojiirra oolchina. Mootummaan sooressii fi kan danda'u ofiin kaffalata. Nuti kan gargaarru uummata galii gadaanaa argatu, geejjiba uummataan deemu qofaa ta'a. ይሆናል። Waraana kaaba Itoophiyaa karaa nagaa furuuf mootummaan TPLF waliin mariin dhoksaatti godhaa jiru hin jiru jedhan. Haa ta'u malee, mootummaan mari'achuuf fedhii akka qabuu fi kanaafis koreen ijaaramee hojjetaa jiraachuu dubbatan. ከቲፒኤልኤፍም ከማንም ሰው TPLFs ta'e qaama nagaa barbaadu kam waliinuu nuti nagaa buusuu feena. Maaliif jennaan, guyyaan nagaan dabarsinu tokko tokko isheerraa bu'aa waan argannuuf. Rasaasni dhukaafamu doolaara. Lubbuun namaa bahu kan dargaggeessa oomishuu danda'uuti. Kana hambisuun yoo danda'ame nagaaf dhaabbachuun rakkoo hin qabu. Kun akkuma jirutti ta'ee, Naayijeeriyaatti wal argan, Somaaliyaatti wal argan, Awustiraaliyaatti wal argan, Sooriyaatti wal argan kan jedhu garuu oduudha. Koreen kabajamoo obbo Dammaqa Makonniin hoogganan nagaan wal qabatee Itoophiyaan maal barbaaddi? Maaltu yoo milkaa'ee waliin dubbanna? Akkamiin waliin dubbanna kan jedhu qorataa tureera. Akkanumaan mariin hin godhamu. Hojii barbaada. Koreen kun gabaasa yoo dhiyeessu, tokko, lama, sadii, afur yoo naaf guutame waliin dubbachuu nan danda'a. Karaa sanaan kuni kuni akka guutaman barbaada. Ani immoo kanan godha. Nagaaf jecha gatii akkasiin baasa yaanni jedhu yeroo dhufu ifatti uummata keenyaaf ni labsina. በግልጽ እናውጃለን። Naannolee Oromiyaa fi Amaaraa keessatti dabalatee tarkaanfiin hidhattoota irratti fudhatamaa jiru bu'aa argamsiisaa akka jirus himaniiru. በዚህ 2 ወር ተኩል Ji'oota 2n darban kana keessa opereeshiniin guddaan jedhamu kan godhame naannoo Oromiyaa keessatti. Oromiyaa keessatti ji'oota 2n darban keessa miseensonni shanee 1000 ol ajjeefamanii jiru. Kuma hedduun booji'amaniiru. Hojiin guddaan bu'a qabeessa ta'e kan hojjetame naannoo Oromiyaa keessatti. Lammaffaan naannoo Amaaraatti. Finfinnee fi Beenishaangul keessatti, akkasumas Alshabaabii fi kontiroobaandiin wal qabatees hojiin bal'aan hojjetamee jira. Hojiin seera kabachiisuu kun bu'aa fidaa akka jiru erga gamaaggamnee booda uummata mareessifnee gabaasni na gahe uummanni Itoophiyaa daangaa haga daangaatti gammachuu akka qabudha. Opereeshiniin naannoo Amaaraatti godhame dhibbaan dhibbatti humna addaa Amaaraan kan raawwatamedha. Loltuun federaalaa tokkollee keessa hin jiru. Kan hoogganu pirezidantii naannichaati. Kan irratti hirmaatu ammoo humna addaa Amaaraati. Kanaaf opereeshinichi kan sadarkaa naannootti raawwate ta'uu beekuun gaariidha. Lammata, gaaffii uummataan kan eegalame ta'uu beekuun gaariidha. Sadaffaa, erga eegalamee boodas uummanni gammachuu akka qabuu fi nagaa argachaa akka jiru beekuun gaariidha. ማወቅ ጥሩ ነው። Hidhamuu gaazexeessitootaan wal qabatee kanneen hidhaman dhaabbilee akka raayyaa ittisaa fi walumaa galatti biyya diiguuf, uummata walitti buusuuf kanneen socho'anidha jedhaniiru. Dabalataan, marii biyyaalessaa hunda hirmaachisu gaggeessuuf mootummaan kutannoo akka qabuu fi qaamoleen garaagaraa halaalaa qeequu dhiisanii itti siqanii koomishinii marii biyyaalessaa akka deeggaran waamicha dhiyeessaniiru. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaan keenya har'aa kanuma. Odeessaalee dabalataaf marsariitii keenya mil'achuu dandeessu. Saganticha Beekaa Atoomaatu qopheesse, aan Firaa'ol Balaa dhiyeessaan ture. Boor hanga walitti dachaanutti gaaritti bula.